Nagaan keenya kabaja iddoo jirtanitti siniif haa ta'u jaallatamoo daawwattoota keenya kuni qophii YouTube biyyaati. Torbanitti yeroo tokko akkuma baratame qophiiwwan adda addaa sin biraan ga'aa turreerra. Har'a immoo keessummaa addaa tokkoon dargaggeessa jabaa tokkotu as istiidiyootti afeereen jira isiniitii fi isa wajjin turtii taasifna hanga xumuraatti wajjin akka turtan gamanumaan isin afeera. Andaniil Tasfaayitii seenaa lammii ogummaa teeknikaatiin faana jira. Keessummaan koo har'a Turaa Kadir Edemooti hayyuu seeraati barsiisaadha Yuunivarsiitii Haramayaatti. Dargaggeessi kun hegeree Oromiyaa keessatti gama seeraan wantoota biyya kanaatiif murteessoo barbaachisaa ta'an keessatti dargaggeessa jabaa akka biyya kanaatti jiru jedhamanii fi akka Afrikaattis immoo dorgommiiwwan adda addaa irratti hirmaachuudhaan nama injifannoo argamsiisaa jirudha. Amma immoo gara sadarkaa idil addunyaatti deemee dorgomuudhaaf nama karaarra jirudha. Isaa wajjin turtii taasifna. Nu faana turaan afeerraa kooti. Tura baga nagaadhaan dhufte. Baga nagaadhaan dhufte. Akka maqaa kee bitii daftee dhufte. Maqaa kan akkamii sii moggaasan warri keessan? Daftee dhalachuun deemu? I don't know. Garuu akka ergan dhaladhe booda akkanatti manitti Maaziriin obboleessa kiyya kan itti aanee dhaladhu turteeti na deesse beektaa jechuun almost gara waggaa 6 turan na fakkaata. Waggaa 6 erga baqadaa dhaabdee jedhaniiti namni uummanni naannoodhaatti nudhaa ture. Achi booda waggaa 6 booda ture dhaladhee jechaadha. Inni lammaffaa ammoo Maaziriin ijoollee shamarranii hin qabdu. Ijoollee shamarranii hin qabdu garuu ammoo na dura gara nama 6-7 akkas deessee turte. Garuu mucaan talaa argachuudhaaf baay'ee yaadaa turanii garuu argachuun dhabne achi booda ammoo ergaan dhaladhe booda na faana dhuftee jechaadha isiin achi booda isiis ammoo turtuu jedhanii waqaatti baasanii I think karaa lamaan laaluun dandeenyaa tokko ammoo obboleessa itti aanee dhaladhu waggaa 6 turee dhaladhe lammaffaa ammoo mucayyoo shamaraa turtee na boodaan dhalatti kanaaf abboo akkas naan jedhan fakkaata. Seenaa kana fakkaatu jira jechuudha. Mara keessanii kanarraa dhufe maqaan kee. Wantoota lama itti waan yaadachiifte wantoota lama kanarraa dhufe maqaan jette. Waa'ee wantoota lamaa sii kaasaanis. Barsiisaadhas barataa seeraatis. Sirriidha. Yeroo baay'ee jechoota seeraanis seenaanis wantoota jedhamantu jechoota jedhaman kana akkamiin ibsita? Seenaanis seeraanis jechuun tokko fakkeenyaaf namni tokko yeroo tokko jechuun seenaa yoo hojjete dhaloonni dhufu isarraa barachuu danda'a jechaadha. Dhaloonni dhufu isarraa barateeti nama san caalaa akka waa hojjetuuf baay'ee barbaachisaa jechaadha. Yoo ammoo waa balleesseetiin jedhee waan wayii badii yoo dalageetiin jedhee badiin kun har'a qofatti hin dhaabatu dhaloonni ufafoos fuuldura jirus badii san akka fakkeenyaatti kaasaatti badii san irraa uf eegaa deemaa jechaadha. Seeraan jechuun ammoo waan tokko yoo dalagde wanti dalagame sun seera qabeessa ta'a jechuun at least mootummaas ta'ee uummannis ta'ee akkuma waliigalaatitti recognition isii kenna yookaan ammoo dinqisiifannaa ta'uu danda'a. Yoo ammoo seeraan faallaa yoo hojjetteetiin jettee qixaati jira adabbiin argataa jira. Kana jechuun maalidha? Faayidaa seerrii fi seenaan qabu agarsiisaa jechaadha. Kanaaf wanti tokko yoo hojjette seeraanis hin gaafatamta seenaanis hin gaafatamta. Seeraan akkamiin gaafatamta? Har'a manni murtii jira waajjirri poolisii jira jarri ammoo si qaban si gaafachuu danda'a seeraan jechaadha. Seenaan ammoo dhaloonni si gaafata ofuutti jechaadha. Fuulduratti maqaan kee wayi maqaa gaarii fakkeenya gaarii ta'e ka'a wayi ammoo akka fakkeenya badaatitti ka'a jechaadha. Kanaaf konsikweensiin inni qabu baay'ee fagoo waan ta'eef sanii fi fayyadamu na fakkaata. Kanaaf yeroo baay'ee Finfinneen seeraanis kan Oromootii jedhu. Yeah, exactly. Maalidhaa fi seenaa deebitee ilaalte Finfinneen tanuma Oromootii handhuura Oromootii garuu ammoo seernis akkas jedha garuu sirni dhufaa darbaan uummata Oromoo qotee bulaa Oromoo dhiibaa waan tureefi seenaan akkasii seeraanis ammoo konstituushinii mootummaa naannoo Oromiyaa yoo ilaalteetiin jettee magaalaan guddoon mootummaa naannoo Oromiyaadha Finfinneedha jedha.
Kanaafuu seeraanis Oromiyaadha keessa jirti jechaadha. Deebi ammoo heerri mootummaa federaalaas keeyyanni 49 maal jedhaa directly jechuun Finfinnee mootummaa naannoo Oromiyaa jala akka jirtu hin himu garuu ammoo mootummaa naannoo Oromiyaa yookaan ammoo uummanni Oromoo dantaa addaa qabaa jedha. Kana jechaan indirectly maalidhaa qabeenya Oromoo akka ta'e ibsaa jira jechuudha indirectly. Kanaafuu seeraanis seenaanis ta'uu Oromooti jechuudha. Okay. Tole Yuunivarsiitii Haramayaa seentee seera baratte yeroo achitti barumsa kee baratte sana qabxii guddaa akka ati galmeessiteedha. Akka biyya kanaatti tokkoffaa fiddee jedhameeti kan odeeffamu yookaas immoo wanti qabatamaadhaan ani argise jechuudha. Turtiin kee achi keessaa maal fakkaataa ture? Akkamitti qabxii guddaa kana galmeessuu dandeesse? Galatoomii dura jalqaba seera barachuudhaaf maybe yookaan gaafii fofutti na gaafattu ta'uu danda'a. Garuu ammoo jalqaba seera barachuudhaaf wanti na kakaase keessaa wanti tokko sitti haama. Ani barataa kutaa 8 ta'eeti yeroo tokko ETV irratti qophii chiloota kan jedhamu tokko jira. Chiloota sallaala ture. An garuu jechuun dhalatama baadiyyaati. Garuu ammoo obboleessi kiyyaa magaalaa waan jiraatuuf yeroo tokko tokko hin deema ture jechuudha. In deema qophii ETV irratti chilooti kan jedhu argee. Chilooti kanarratti abbaan seeraa akkamitti akka murteessu laale beektaa yeroo sanii. Ragaa gamanaas laalee gama bitaas laalee achi booda madaaleetiin murteessa. Murtee inni dabarsu ammoo baay'ee sababaa akka ta'e jechaadha. Kana jechuun nama bitaaf mirga laaleeti haqa dhugoomsa haqa kennu jechaadha. Principal jechuun akka qajeeltuutti akka jiru kana garuu haalli qabatamaan waan biraas ta'u jechaadha. Kanaaf at least haqa biyya kanaa beektaa waan ta'eefatiin akkamitti haqni biyya kanaa yookaan ammoo namni dhuunfaas haa ta'u akka sabaatitti akka garee tokkootitti haqni haala qabatamaadhaan akkamitti akka kennamu beektaa garuu at principle principleedhaan yoo ilaalle garuu ammoo abbaan murtii akka abbaa murtiitti yaada sababaa akka ta'e kan kennu jechaadha. Kanaaf achirraa eegaleeti anis akka abbaa seeraa kana ta'eeti fuulduratti haqa kennuudhaaf at least kan jedhu yaada qabadde achi booda ammoo kolleejjii seeraa seenuudhaaf murteessee jechaadha. Achi booda akkasuma deemee zan bara 2007 qormaata kutaa 12ffaa fudhadhee qormaata kutaa 12ffaa yeroo fudhadhu yaa ji'a 9ffaa keessa kennama qormaanni kutaa 12ffaa kun entrance exam kan jedhamu kun jechaadha. Kanaaf ammoo achi dura dubbisuu qabda. Osoo dubbisuun ji'a 5ffaa akkas yoo ta'u faaziriin kee amriitaan jechuun hundumaan addunyaa kanarraa boqotanii turanii achi booda ammoo dubbisuu hin dandeenye achi booda bakka jechuun dubbisa hin dhaabee garuu kaayyoon kee karoorri kiyya duraa yoo xiqqaate 600 fiduudhaan achi ba'uudha jechuudha. Jechuun seenaa galmeessa dheetti dubbisaa ture akka tasaa ta'eet ammoo faaziriin boqotanii jennaaniin an dubbisuu hin dandeenye karoorri fi kaayyoon kiyya yeroo sanii bakka ga'uu hin dandeenye dhumarratti bakka deemituma fudhadhu naan jennaaniin akkasumaan deemee fudhadhee garuu ammoo qabxii gaariis ta'uu dhabu haga ta'e jechuun achi barattoota soshaalii keessaa tokkoffamaan qabxii tokkoffaa fidee 482 yaadadha waan ta'eef ka fidee jechaadha. Garuu ammoo karoorri kiyya 600 ture. Ani dhufee jechuun mudannoo sanaatiin hundee achi booda ammoo maal gochuu qabaa ka jedhu murteessee jechaadha. Carraan darbee jira waan ta'eef carraa darbe kana wanta naaf jiru kana seenaa hojjedhee ammas carraa kana jechuun kaayyoo kee galmaan ga'uu hin danda'a ka jedhu jechaadha. Achi booda ammoo akkuma seeneen dubbisuu jalqabee akkuma yuunivarsiitii seenee akkasumatti dubbisuu eegalee barattoota siinerii yoo gaafadhu yaadadha akka har'aa kanatti akkam afur fiduun hin danda'amaa yuunivarsiitii keessatti jedhaa gaafataa ture beektaa. Yoo akkas gaafadhu isaan ammoo afur fiduun kolleejjii seeraa keessatti law iskuulii keessatti hin danda'amu garuu hojjechuu aga ta'e hojjechuu hin dandeettaa dubbisiidhaan. Garii bira yeroo deemu nama tokko bira yeroo deemu hin danda'amaa maaf hin danda'amne fiduu hin dandeettaa ka jedhan jechaadha. Nama tokkos bira yeroo deemu jechuun yaada garaagaraa kaasanii namoota hundaarraa yaada
fudheeti murtee mataa kiyyaa murteessee jechaadha. Achi booda immoo dubbisuu itti fufee akkasumatti usuma dubbisuu qormaata mid exam final exam wanta jedhamu jira. Kanaaf qormaata saniif jecha dubbisaa ture mid exam jalqaba yeroo fudhadhu gaafiin takkanatti ulfaachuu dhabde akkasumatti hojjedhee bahee. Sitti salphate? Natti salphatee jechaadha. Maybe final irratti jabaachuu danda'a. Ammas dubbisaa ture. Achi booda finaalis dubbisee yoo seenu qormaanni baay'ina salphatti. Finaalii irratti amma waggaa tokkoffaa irratti maybe fireeshii waan ta'aniif qormaata salphisuu danda'ani. Waggaa lammaffaa irratti akkas jedhaatuma dubbisaa dhibeeta. Ammas waggaa sadaffaa yeroo qabu lakkii waggaa arfaffaa irratti jabeessuu danda'an jedhaa dubbisaa ture. Akkasuma deemee akkasumaan qabxii guddaa fidee achi bahee akkasitti bahee beektaa mudannoon keessa. Akka biyyaatti qabxii tokkoffaa ture? Akka biyyaatti osoo hin taane amma wanti tokko jira. Akka law schoolii keessatti yookaan ammoo barnoota manneen barnoota seeraa keessatti exit exam wanta jedhamu jira. Exit exam jechaan qormaata bahiinsaa waggaa shanaffaa irratti qormaata bahiinsaati kennamu. Kan madaallii isinii? Kan madaallii COC akka jedhamu san jechuun beekamu waan ta'eef qormaanni bahiinsaa exit examiin kuniin akka guutuu Itoophiyaatti kennamu. Ka hoogganamu National Examination Agency ka jedhamu kan fatanaawwan agency ka jedhamu asitti isaan hoogganama. Qormaanni sammuu qabu akka biyyaatti baha akka biyyaattis ilaallama jechaadha. Kanaaf barattoota seeraa kolleejjii manneen barnoota seeraa Itoophiyaa keessa jiru walumaa galatti bakka tokkotti qoraman waan ta'eef yeroo tokko qoraman waan ta'eef achi booda immoo asitti sirreeffameeti zen qabxiin beeksifamaa jechaadha. Akka biyyaatti isa tokkoffaadha barana kan bahee garuu immoo akka yuunivarsiitiitti yeroo deebine akka kolleejjii kennaatti jechuun qabxii olaanaadhaan eebbifame akka kolleejjii kiyyaati jechaadha. Qabxii 3.9 eebbifamee jechaadha. Saniif ammoo goldi meedaalistii taatee jira jechuudha. Ati yeroo kutaa gara gadii jirtu barataa cimaa akka ta'e taanee dhaga'e. Kutaa 11 booddee IQ'n kee dhoo'ee dhuma. Akka inni mul'ate dhaga'ee darbee immoo turaanii gaafa qormaati dhufu baay'ee hin dhiphatu teenshinii wanta jedhamu hin beeku yeroo hundumaa kolfaa deema yeroo qormaataas yeroo fixus jedhu. Sirriidha. Maalidha? Tokko akkuma dura siin jedhee ani guyyaa deewaan irraa jalqaba. Semesteerra har'a irraa eegalee dubbisa jechuudha. Everything baqa gaafa qormaatumaaf malee amma qormaanni boru yoo jedhamee har'a galgala wanta dubbisu tokko sun jiru. Maalidhaa fi wanti dhumatu duruma dhumatee jira waan ta'eef jechuudha dubbisaa ture. Wanti antisipeet godhaa deemu hin jabaataa qormaanni hin ulfaataa jedhaa deema beekaa. Hin jabaataa garuu ammoo waan jabaatuuf atis jabaastee dubbisaa deemta. Jabaadhee dubbisuu qaba ka jedhuuf dura xumureeti gaafa qormaataa ani hin rafa. Yuunivarsiitii keessatti yeroo tokko qormaanni boroo jedhame barataan laayibirarii bula. Sa'a 24 guutuudha. Laayibirariinis qabanamu qormaanni faayinaal egzaamiidhaaf guyyaa 2-3 tafee yoo jedhame yookaan ammoo torban tokko tafee yoo jedhame tajaajila sa'a 24 kennuu jalqaba. Laayibirariin jechaadha. Achi dura ammoo sa'aatii 3-4 faccifama waan ta'eef halkan keessa an dura dubbisee fixaa barataan ammoo achi booda gaafa laayibirariin sa'a 24 tajaajila kennuu eegalu achi bulan. Ani dura xumuree yeroo qormaanni boroo kan iftaan jedhamu irra fa'a. Kutaa 11 yeroo jirtu warra naachuraalii kana sitti cima ture moo amma 11tti akkati dandeettiin kee akka dabalu maaltu godhe? Maalti fakkaata tokko kun amma seenaa maatii irraa dhufe beektaa wanti jechuun jaalalli barnootaaf qabu akka dabalu fi dandeettiin keessa akka dabalu kan taasise tokko seenaa maatii irraa seenaa maatii keenyaa wasitti maatiin keenya guutumaan guutuutti baay'ee ciccimoo turani. Baay'ee ciccimoo turanii every year yeroo hundaayyuu badhaasni hin gala elementary irratti baqa mana keenya yoo xiqqaate badhaasni 2-3 hin gala hin jira waan ta'eef elementary irratti atis barattee jirte waan ta'eef gaafa dhuma waxabajii 30 irratti yeroo manni barnootaa cufamu badhaasa kennanii mana keessa badhaasa baay'ee dhufa ture beektaa. Innaa badhaasni sun ammoo akka waan gaariitti ilaalama hawaasa keessatti barataadhaafis ammoo jechuun hamilee isaa waan jajjabina guddaadhaaf
saniif baay'ee barbaachisaa namni sammuu akka waan gaariitti ilaalaa jechaadha. Kanaaf amma anammoo waggaa 6 ture waan dhaladhee fi gaappiin uumamee ture iddoo sanitti beektaa. Biraaziliin anitti aanee dhaladhe waggaa 6 waan dursuuf baratee deemee jira beektaa. Innaa badhaasni dhaabate amma maatii keenya keessatti jechaadha. Kanaaf anamma kutaa 1 fi 2tti waan beeku haga kutaa 6 7 akkasuma waan beeku beektaa. Kuwaasii taphataa jira. Waan beeku ture achi booda ammoo faaziriin gaafa tokko yuunivarsiitii yoo deemee waan akkanaa naa gootanii jedhee gaafadhe beektaa. Situ yuunivarsiitii deemaa naan jedhe beektaa jechuun na tuffatee beektaa. Atomaan nan deettu naa jechuu isaaniiti. Situ yuunivarsiitii deemaa yuunivarsiitiin geettu naan jedhee ture. Akkasii jechuun wanti ijoollummaan kun yeroo tokko beektaa yeroo waan tokko akka seriously yeroo fudhattu jira beektaa. Waan hundaa jechuun daa'imummaadhaaf hin irraanfattu. Zen xiqqina keessa na jechuun wanti kun hindi akkamitti akkana naan jedhan. Maayidhaaf isin dura seenaa akkanaa waan tureefi yeroo kiyya ammoo wanti akkanaa kun waan hin jirreefi badhaasni waan hin galleef saniif akkana naan jedhanii kan jedhu achirraa eegalee dubbisuu eegalee baay'ee onnadhee kutaa 8tti lammaffamu sadaffaa baay'ina fakkaata. Zen achi booda ammoo ministeerii fudhannee achi booda mana barnoota sadarkaa lammaffaa asaasaatti darbee erga darbee booda barsiisaa obboleessi kiyya barsiisaa ture jetti. Kanaaf isa sodaadhee dubbisaa ture. Actually isa sodaachuus qofa osoo hin taane anis xiiqii waan qabuuf jechaadha. Maaliidhaa fi waan faaziriin naan jedhe kana baay'ee yaadaa ture jechaa yeroo kana. Innaa sababa saniif jecha baay'ee dubbisaa ture. Achi booda ammoo kutaa 9tti tokkoffaa bahee akkasumas wanni amma anaayyuu na ajaa'iba beektaa. Jechuun baay'ee dabalaa dhufe. Namoonni asin dura na beekanii inni nama akkanaati ajaa'ibatti ta'a beektaa. Innaa baay'ee saniifi jechuun xiiqii keessa waan na seensaniif. Ciseera jechuudha baankii. Haa ta'u gaa erga kolleejjii seeraa keessaati yuunivarsiitii Haramaayatii erga baatee booddee akka biyyaattis akka yuunivarsiitiittis qabxii guddaa akka kolleejjii barattoota seeraattis qabxii guddaa fiddeettaati. Achii booddee dorgommiiwwan sadarkaa biyyaatii fi sadarkaa Afrikaatti dorgomtee akkati qabdudha. Kananii odeeffadhee qabu jechuudha. Dorgommii kam irratti hirmaattee beektaa? Dorgommii baay'ee jira. Law school keessatti maybe namni seera barate beekuu danda'a. Moot court competition wanta jedhamu jira. Moot court competition jechaani wanta akka dhaddacha mana murtii fakkaata. Garuu ammoo abbaan seeraa jira akka abbaa seeraati jechuudha. Amma namoonni sunniin maybe profeesara ta'uu danda'u yookaan doktara ta'uu danda'anii akka mana murtiititti adeemsi hundinuu mana murtii fakkaata. Diraamaatikaalee jechuudha. Seenaariyoo sidii qopheessanii taate fictional yooni fictional courtii uumanii jechuudha. Achi booda everything adeemsi hundinuu mana murtiiti. Achi booda nu maal goona jalqaba keezii namaa kennani. Keezii jechaan fictional keezii jechaadha. Fakkeenyaaf biyyi wayiitiif biyyi wayii wal loltee akkana ta'ee maal waan jedhamu keezii kennan jechaadha. Keezii kana teetteetii barreessita. Difeensi jechaadha. Difeensi jechaan falmii barreessitaaf. Akka himataas taate akka himatamaas taate barreessita. Akka abukaattotti. Akka abukaattotti jechaadha. Zen barreessitee rittiin submission wanta jedhamu jira barreeffamaan yookaan ammoo falmii barreeffamaa jedhameeti. Falmii barreeffamaa saniin in galchitaa jechaadha. Achi booda ammoo falmii afaanii jedhaniiti guyyaa qabanii guyyaa sana ammoo nama 6-7 akkas ta'a akka abbaa seeraatitti onnedha. Nammoo asitti akka himataatti yookaan ammoo akka himatamaatti respondent yookaan applicant jedhamee asin teenna paartiin biraas gara isiin jira. Achi booda ammoo falmii uuman jechaadha. Achi booda yeroo ati falmii gaggeessitu abbaan seeraa si gaafata sirriitti. Wanti gaafatanii dandeettii seeraa beekumsa falmii afaanii maal waan ragaa maal waan akkana kanneen jechuun ilaalanii achi booda qabxii kennanii jechaadha. Kanaaf dorgommii kanarratti dorgommii baay'ee dorgomee jira. Inni jalqaba dorgommii bara 2017 2018 Walloo Yuunivarsiitii irratti waa'ee IHL keessattuu seera waraanaa irratti seera waraanaa addunyaa irratti
International Red Cross Committee kan jedhamutu hundeessee ture jechuun geggeessaa ture yeroo sanii Walloo Yuunivarsiitii waliin ta'uudhaan achirratti hirmaadhee ture. Deebi'ee ammoo International Philip CJSAP International Law Court Competition wanta jedhamu jira. Philippii kan jedhamu kun nama dhuunfaa ture. Baay'ee hayyuu seeraa ture Ameerikaatti international lawyeridha. Inni maqaa isaatiin moggaasanii dorgommii kana Philip CJSAP International Law Court Competition jedhama. Waa'ee seera addunyaati. Seera addunyaa jechaan seera hariiroo biyyoota lamaanii fi sanaa olii bulchuu jechaadha. Kanaaf isarrattis hirmaadhee ture bara 2018. Deebi'ee ammoo African Human Rights Court Competition jedhama. Waa'ee mirga namummaa Afrikaa keessatti chaartera jira. Chaartera Afrikaanotaa jechaadha. Waa'ee mirga namummaa irratti kan haasa'u. Isarrattis biyya Botswaanaatitti hirmaadhee ture bara 2019. Deebi'ee ammoo waa'ee political participation, women's political participation, waa'ee jechuun mirga dubartootaa jechaadha. Mirga siyaasa dubartootaa siyaasa keessatti hirmaachuu akkasumas ammoo jechuun qaamota mootummaa keessatti representation yookaan ammoo wanni gahaa qabaachuu jechuun iddoo gahaa qabaachuu waa'ee isaa amma yeroo ammaa kana feminist movement wanta jedhamu jira. Waa'ee mirga dubartootaa baay'ee ka wanni jedhamtu jira. Kanaaf movementii sanii wal qabatee waa'ee political participation yookaan ammoo mirga siyaasaa dubartootaa baay'ee amma burning issue ta'ee jira. Isarratti dhimma sanirratti Finfinnee University UN Women United Nation Women kan jedhamu dhaabbata United Nation waliin ta'uudhaan geggeessanii turan achirrattis hirmaannee turre. Deebi'ee ammoo Interbatch Moot Court Competition wanta jedhamu jira. Baay'ee jechuun akka Haramaa University sadarkaa Haramaa University irratti achirrattis hirmaadhee jira. Kanuma wanti hirmaannee. Riizaaltiin ati kanarratti fidde qabxiin kee maal fakkaata ture? Baay'ee galatoomii. Riizaaltiin baay'ee gaariidha. Beektaa nama yeroo tokko tokko yoo yaadu hariiroo nama waliin qabu dandeettii seeraa parsentii hedduun kana dabalee dorgommii akkana kanarra hirmaachuudha. Anamma jechuun maybe amanuu dhabuu dandeettaa dura fuula namaa afoo dhaabadhee waan takka dubbachuu hin danda'u dhugaa dubbachuudha. Hin saalfadha baay'ee. Garuu ammoo dorgommii kanarratti hirmaachuun confidence kiyya parsentii dhibbaan akka dabalu naa taasise. Jechuun yaada bilisaan akka ibsadhu na taasise. Seerri practically akkamitti akka geggeeffamu falmiin mana murtii keessaa akkamitti akka geggeeffamu practically osoo mana murtiin seenin guutuun guutuutti xumuree jechaadha. Tokko isa kana inni lammaffaa immoo badhaasa garagaraati jira. Badhaasa garagaraa argadhee jira. Fakkeenyaaf Walloo Yuunivarsiitii irratti dorgommii geggeeffame irratti lammaffaa bahuudhaan meedaaliyaa argannee jirra. Finfinnee Yuunivarsiitii irratti geggeeffame bara 2019 achirratti best memorial jechuun falmii barreeffamaatiin tokkoffaa baanee waancaa argannee jirra. Deebi'ee ammoo Interbatch Moot Court Competition kan jedhamu san akka Haramaa Yuunivarsiitii kan kennamu achirratti illee lammaffaa baaneeti bilbila nu badhaasanii jiranii. Gara ogummaa keettan si deebisa. Waan ogummaa keetii jechuudha. Yeroo baay'ee namoota biyya kana keessa jiraatanis wantoota akka danqaatti hawaasi keenyas komatuu fi kaasuu keessaa tokko waa'ee adeemsa murtii kennu biyya kanaa keessa adeemsa haqaa biyya kanaa keessatti jechuudha. Amma poolisii jira, waajjira haqaatu jira, mana murtiitu jira. Yeroo baay'ee warrooti kun akkamitti hariiroon isaanii maal fakkaata? Akkamitti walii wajjin hojjetu? Sirriidha. Adeemsa bulchiinsa haqaa keessatti qaamolee garagaraatu jira. Qaamolee kana keessaa tokko manni murtii akka qaama tokkootti jira. Waajjirri poolisii jira. Waajjirri haqaa jira. Akkasumas ammoo qaamoleen garagaraas jira. Isaan kana fakkeenyaaf dhimma siviiliitii fi dhimma yakkaa irratti garaagarummaa qaban. Dhimmi siviilii jalqaba oluma kaatee mana murtiitti himattu. Dhimma siviilii jechuun dhimma yakkaa dhimma yakkaa oluma kaateetti caluma jettee mana murtiitti himachuu hin dandeettu. Jalqaba eeruu kennita. Jechuun hojjetamu yakki akka hojjetame
yoo miidhamaas ta'uu dandeettaatini yookaan ammoo lammii jechuun akka lammiititti yakka hojjetame riippoortii gochuu ni dandeettaa jechuudha. Mirga sin qabda dirqama sin qabda yeroo tokko tokkotti jechuudha. Mirga ka qabdu akka yakki yeroo hojjetamu yakki nageenya hawaasaatiif nageenya biyyaatiif sodaachisaa waan ta'eef akka lammii biyya tokkootitti mirga qabdaa jechuudha riippoortii gochuudhaaf. Riippoortii ka gootu eenyutti poolisatti jechuudha. Waajjira poolisaatti riippoortii goota. Waajjirri poolisaa ammoo riippoortii san erga qabatee booda dhimma san qorannoo eegalaa jechuudha. Yakkicha san qorannoo eegala. Achi booda ammoo qorannoo erga eegalee qorannoo xumurame sanii gara abbaa alangaatti dabarsaa jechuudha. Abbaan alangaa ammoo wantoota laalutu jira. Achirratti ragaan jiru sun ragaan sun gahaadha moo gahaa miti. Dhimmi kichi kun hin himachiisa moo hin himachiisu. Namni himatamu kunini mirga himatamuu dhabuu ka jedhamu jira. Immunity ka jedhamu jira. Fakkeenyaaf miseensa paarlaamaa tokko himachuu hin dandeettu. Yookaan ammoo namoota international diplomatic mission wanta jedhamu jira. Fakkeenyaaf warra UN warra ambaasaaddaroota biyya alaa himachuu hin dandeettu kan wantoota akkana laaleeti dhimmichi ka himachiisoo taate mana murtiititti himannaa banaa jechaadha. Achi booda akkasitti deemaa jedha manni murtii ammoo ragaadhaa fi seera laaleeti achi booda murtii dabarsaa jechaadha. Namni sun achi booda yoo balleessaan murteen balleessummaa yoo irratti murtaa'e namni sun gara mana amala sirreessaa deemaa jechaadha. Garuu ammoo wanta ni si kaasuu barbaadu yeroo baay'ee namni tokko adeemsa seeraa hundumaa keessa darbee bilisa erga jedhamee booddee jechuudha. Yeroo inni itti mana hidhaafaa tursiifamu jira yookaas immoo waajjira poolisiifaa yeroo inni tursiifamu jira. Qaama olaanutu nu ajajii akka inni hin baanedhama. Qaamni olaanu biyya kana keessatti jechuudha. Sirriidha. Garuu akka adeemsaatitti sitti maalini? Akka saayinsii isaatti. Akka saayinsii isaatti. Akka adeemsaatitti namni tokko erga himatame dhimma yakkaatiif himatamee jedhee adeemsa amma dura sitti hime kana keessa erga darbee manni murtii aangoo namni himatame tokko bilisa ta'uu yookaan ammoo balleessaa qabaachuu kan murteessu mana murtiitii fi mana murtii qofa. Qaamni biraa murteessuu hin danda'u. Kun ammoo aangoo mana murtii heera mootummaatiin kenname. Kanarra darbee seerota addunyaa hedduu keessatti kan tumame jechaadha. Principally yookaan ammoo qajeeltoo separation of power wanta jedhamu jira. Of course mootummaan qaamota gurguddoo sadii qaba. Tokko qaama raawwachiisaa, qaama seera baasuu fi qaama seera hiiku. Kan manni murtii akka qaama seera hiikuutitti gochi namicha himatamee kunini seera fuulduratti yoo ilaalamu balleessaa qabamu balleessaan qabu ka jedhu kan murteessu mana murtii fi mana murtii qofa. Qaama olaanaa wanta jedhamu jiru seera keessa. Guutumaan guututti jechaadha. Kanaaf akka seeraatitti adeemsa seeraa keessa erga darbee booda namni yakka tokkoof shakkamee qabame ka jechuun balleessummaa qabaachuu fi qabaachuu dhabuu isaa yookaan balleessa ta'uu isaa kan murteessu mana murtii fi mana murtii qofa jechaadha. Kun ammoo seera heera mootummaa keessattis akkasumas ammoo seera addunyaa hedduu keessatti tumamee jira jechaadha. Kanaaf principally yookaan ammoo qajeeltoo separation of power yookaan ammoo qoqqoodamiinsa aangoo wanta jedhamu jira. Qoqqoodamiinsa aangoo kanaanii qaamni seera raawwachiiftuu hojii qaama seera hiiktuu keessa seenuu qabu. Qaamni seera hiiktuu ammoo hojii qaama seera baastuu keessa seenuu hin qabu. Separation of power wanta jedhamu principally yookaan ammoo qajeeltoo founding principle wanta jedhamu jira. Seera jechuun mootummaan tokko mootummaa ta'ee dhaabbachuudhaaf yookaan ammoo biyyi tokko biyya taatee dhaabbachuudhaaf pirinsipiliin kun yoo hin jiraanne baay'ee rakkisaadha jechaadha. Keessattuu sirna federaalizimii keessatti. Kanaaf murtii manni murtii murteessee namni tokko fakkeenyaaf bilisa bahee jira jedhamee yoo murtaa'ee qaamoleen mootummaa sadan lamaan hafan qaamni seera hiiktuu seera raawwachiiftuu fi seera baastuun kabajuun dirqama qabanii jechaadha. Dirqama heera mootummaadhaan irra kaa'ame qabanii jechaadha. Kanaafuu malee sana diiguun qaban. Sana diiguun qaban jechaadha. Kanaaf erga manni murtii bilisa jedhee baasee qaama olaanootu nu ajaje kan jedhamu kun bu'uura seeraa tokkos hin qabu. Garuu maal anaafis gaafiidha baay'ee wanti kunini qaama olaanootti nu ajaje yeroo jedhamu nagaa garuu
kun bu'uura seeraa tokkos hin qabu jechaadha. Tole kan biraa wanti baay'ee yeroo gaaffii marii keenyaan xumurra yeroo baay'ee gaaffii kan natti ta'u jechuudha. Qaamni seeraa yeroo baay'ee bilisa jedhama mitiire uummataaf kan hojjetu mootummaafis uummataafis akka qaama hojjetu tokkotti biyya kana keessatti jechuudha. Poolisiin isa ta'uuti. Yeroo baay'ee garuu biyyootuma amman arge keessatti jechuudha. Paartiin tokko gaafa dhufee aangoo qabatu waan ofii isaatiiti kan inni muddatu. Adeemsuma dimokiraasii keessatti filannoodhumaan iyyuu gaafa dhufee aangoo qabatu warroota kana abbaa alangaas ta'u warra hooggantoota adda addaa yeroo isaan ofii isaaniiti kan mataa isaanii muddatan hin jiraata. Yeroo baay'ee mul'ata jechuudha. Gaafa akkas ta'u immoo yeroo iddoo tokko tokkotti yeroo itti shakkii uumu jira. Qaamni tokko dhufee aangoo gaafa qabatee jedhu waan ofii isaatii abbaa alangaa ofii isaatii qaama hundumaa ofii isaatii gaafa muddatee jedhu amantummaan seerarraa namni qabu hin hir'atu. Sirriidha. Gaaffii gaariidha. Gaaffii baay'ee gaariidha. Amma yeroo kana jechuun pirinsipilii isaa sitti himu ani manni murtii ilaalcha siyaasaa kamirraayyuu bilisaa jedha. Ilaalcha siyaasaa kamirraayyuu bilisaa fi of danda'aadha jedha. Of danda'aadha abbaan seeraa tokko kan inni hoogganamu yookaan ammoo kan inni responsible ta'uu fi seeraa fi seera qofa seeraa fi konsaansii yookaan ammoo yaada sammuu isaatiin jechaadha. Wanti tokko jechuun saayikooloojikaalii yookaan akka ilaalcha isaatiitti wanti kun sirriidha sirrii miti ka jedhu wanta akkas konsaansii isaatiin bulaa jechaadha. Itti dabalee ammoo seeraan buluu qaba jechaadha. Kanaaf qaamni biraa na sodaachisa qaamni biraa waan akkanaa na godha jechuu hin qabu jedha akka seeraatti akka heeraa mootummaarra jiruuti jechaadha. Garuu ammoo yeroo tokko tokko yoo ilaalte wanti seerarra jiruu fi wanti haala qabatamaa lafarra jiru wal adda. Haalli qabatamaan jiru biyya keenya keessatti even abbaa seeraa ta'uudhaaf atiin yoo xiqqaate miseensa paartii tokko ta'uu qabda wanta akkas jechuun indirectly jedha haalli qabatamaan jiru akkas jechaadha. Garuu seerarra wanti jiru manni murtii ilaalcha siyaasaa kamirraayyuu bilisaa murtiin inni kennu jechuun wanti jechuun siyaasaan baay'ee dhiibbaan irra gahuu hin qabu wanta jedhamu jira. Garuu ammoo ilaalteetiin jette amma even seeruma irrattuyyuu yeroo tokko tokko fakkeenyaaf pirezidaantiin mana murtii waliigala federaalaa ka filatu muummicha ministeeraatti filata. Muummichi ministeeraa filaa zan paarlaamaatu raggaasaa jechaadha. Kana jechuun namni muummichi ministeeraa filu nama ofii isaatii itti amane fila malee nama firaa filuu hin danda'u. Kanaaf yeroo tokko tokko yoo ilaalteetiin jette namni inni filee deebi'ee indipendentiidha of danda'aadha jechuun sitti ulfaata. Inni lamaffaa immoo keessatti waa'ee baajataa irratti baajataa kan wanni jedhuu fi baajata kan kennuu fi mootummaadha. Qaama biyya bulchu. Kanaafuu yeroo kana yoo ilaalteetiin jettu indipendensiin isaanii baay'ee gadi bu'aadha beektaa jechuun akkas nama jechuun si shakkisiisa. Fakkeenyaaf pirezidaantii mana murtii waliigalaatii fi even kan naannoo Oromiyaas kan naannolees kafilu wanniidha filaa jechaadha. Kanaaf maybe jaroonni sunniin independentiidha jechuun sitti ulfaachuu danda'a. Of course garuu amma akka pirinsipiliitti jirutti manni murtii yookaan qaama kamirraayyuu bilisa ta'ee mootummaafis uummataafis kan hojjetu ta'uu qaba jechuudha. Kan isin barattan garuu barumsa keessan keessatti internaashinaaliidha moo akka seera biyya hunda addunyaas kan biyyaas barattu? Amma maalidha? Seerri jalqaba kan nu barannu naashinaal laws jedhama. Seeruma biyya Itoophiyaa keessatti jiru barataa jechaadha. Garuu ammoo internaashinaali jira keessattuu internaashinaal laws internaashinaal paablik laws kan jedhamu jira. Fakkeenyaaf seera biyya hariiroo biyyoota lamaanii bulchan akkasumas ammoo mirga namoomaa idil addunyaa mirga namoomaa baay'atis nature akka addunyaadha jechuun waan biyya tokko keessatti restrict gootu miti beektaa dhala namaa waan taateef dhalli namaa ammoo eessa isaa jiraatu bakka kam isaa jiraatu dhala namaati waan ta'eef mirga qabaa jechuudha. Mirga waanuma nama taate qofaaf kan siif kennamu jechuudha. Uumamaan kan siif kennamu
Kanaaf wantoota akkasii seerota human rights laws kanneen baranna garuu beesikaalii wanti nu barannu seera akka biyyaatitti garuu maalidha pirinsipiliin tokko tokko wal fakkaataadha akka addunyaatitti baay'ee akkasumas garaagarummaan qabu waan jedhu. Xumura irratti egaa turaanii yeroo dubbisu irra furdata yeroo dubbifne hin qallata. Yaa nuti jedhanii hin ka'u sirratti. Barataan yeroo baay'ee gaafa dubbisu daalachaa'ee akka qallachuu ta'a. Kan kee immoo akka faallaa ta'ettidha hiriyooti kee kan isaan dubbatan. Exactly. Dhugaadha maal akka beekaanis na ajaa'iba yeroo tokko tokko na ajaa'iba beekta baay'ee ani yeroo baay'ee yookaan yaadus baay'ee hojjedhu yookaan xiqqoo haa tokko qalladhu uumamaan baay'ee hin qalladhu beekta ani maal akka ta'e beeku jechuun faamilii background waan ta'eef garuu yeroo dubbisu wanti hundinaa gala beekta wanti jechuun baay'ee na dhibu tokkos hin jiru. Even kitaabuma amma fakkeenyaaf ani seera baradhee amma kitaaba waa'ee agirikaalcharii osoo dubbisee halkan tokkoon dubbisee ganama sirriitti pirezentii gochuu hin danda'a. Sirriitti waan naa galu. Kanaaf yeroo dubbisu at least jechuun baay'ee sitti tola. Understand yoo goote wanti ati deemtuuf san yoo sirriitti hubattee wanti ati barbaaddu wanti biraan jiru hin gammaddaa jecha keessa kan kee hin gammadaa then erga gammadde booda wanti ati furdannee jiru na fakkaata. Kanaaf yeroo dubbisu ijoolleen waliin dubbisaa turre adaduma jirti dubbistuun qallataa kiiloon jira bu'aa deema beektaa yeroo waliin dubbisnu Kiiloon baadiyyaa kiiloon dabalatee. Tole ulfaadhu xumura irratti carraasii kenna. Biyya kana keessatti gara seera kabachiisuuf haa ta'u adeemsa seeraa biyya kana wantoota akka taajabbiitti ilaaltu sirreessuutti adeemaa jirta. Gara fuulduraatti biyya kana keessatti maal hojjechuu barbaadda? Carraa kanaan gabaabsitee daqiiqaa tokko yaada kee kennitee dhaamsa qabdachuudhaan. Galatoomii tokko anamma future planning kiyya akaadaamishaan dura akaadaamishaan ta'uu barbaada ture. Garuu amma reverse godhee jira beektaa amma legal practitioner ta'uu barbaada. Legal practitioner jechaanii maalidha akkuma dura siin jedhee seerri waraqaa irra barraa'ee akkasiin lafan bu'u. Wanti tiyoorii qofa baratti sin fayyada. Practically hawaasa kan keeyyoon tajaajillee baay'ee seensi tokko sin kennu jechaadha. Kanaaf legal practitioner ta'uu barbaada. Legal practitioner maybe abbaa murteessaa yookaan ammoo avukaatos ta'eeti namoota haqa dhaban haqa isaanii haga danda'ameen gargaaruu barbaada. Haga danda'een haga beekumsa kiyyaatiin keessattuu haqa naannoo kana yookaan biyya kana keessa jiru haga danda'een sirreessuudhaaf namoota haqa dhabaniiti baay'ee rakkataa jiran gargaaruudhaaf karoora guddaa qabaa jechaadha. Ammoo booda itti dabalee ammaasumarraas wanti ani akka galateeffannaatitti yookaan ammoo akka nama jechuun ergaa ani qabu tokko nama galateeffadhu achi booda sitti hima garuu ammoo akka ergaatitti jechaadha. Namoonni tokko iddoo jiranitti akka waan waa gochuu hin dandeenyetti yaadan barataas haa ta'u qotee bulaas haa ta'u warra siyaasaas haa ta'u daldalaas haa ta'u ani mataa kiyyatti homaa gochuu hin danda'u yaada akkasii maandiseetii akkasii qabatanii deeman. Garuu ammoo wanta ani jechuu barbaadu barataas ta'ii qotee bulaas ta'ii waan barbaadde ta'ii bakka teettutti bakka jirtu sanitti waan wayii hin hojjedhattee hin dalagattee gaafa kaaseetiin jette jijjiirama fiduun hin danda'ama jechaadha. Jijjiiramni ka jalqabu mataa nama saniirraa erga of jijjiirtee achi booda ammoo nama jijjiiruu dandeetta jechaadha. Kanaaf iffartii yookaan ammoo yaada dadhabbii namoota garagaraatti walitti dhufeetiin biyya ijaaruu danda'a jijjiirama fiduu danda'a jechaadha. Kanaaf baratas barsiisas qotee bulas bakkuma jiranitti yaada jijjiirama fiduu hin danda'a waan tokko dalaguu hin danda'a waan jedhan akka qabatanii akka ergaatitti erguu barbaada. Inni biraa immoo namoota jireenya kiyya keessatti baay'ee akka hojjedhu na gargaaranii maateeriyaalii akkasumas immoo saayikooloojikaalii namoonni na gargaaranis jira. Keessattuu maatii kiyya baay'ee tokko galateeffachuu barbaada. Abbaa kiyya
abbaan kiyya akkuma dura siin jedhe amma lubbuudhaan hin jiranii isaanii jechuun akka bakka kana akka ga'u kan na godhe at least negatiivlis ta'u si xiqqeeffachiisanii na xiqqeeffachiisanii achi inni ammoo naachuraalii inni baay'ee nama barnoota jaallatu akka osoo namni waa'ee barnoota kana hin beekne obboleeyyan kiyya baay'ee akka barsiisa jechuun barsiisaa ture kanaaf inni isa baay'ee galateeffachuu barbaada rabbii jannata si haa hiru jechuu barbaada inni biraa immoo obboleeyyan kiyya keessattuu hangafoota obboleeyyan kiyya baay'ee moodelii guddaa naan ta'an waan ta'eef baay'ee galatoomaa jechuun ni barbaada. Galatoomigaa ati asitti argamtee yaadannoo qooddee fi ulfaadhu siin jenna. Ti dargaggeessa gara fuulduraattis biyya kanaa fi akka addunyaattis gama seeraatiin wal qabatee addunyaa wal kabajuun keessatti hir'ate kana keessatti dhiibbaa uumuu akkati dandeessu abdiin qaba. Carraa gaarii siif hawwa ulfaadhu. Galatoom Daanii isinis naaf feertaniiti asitti yaada narraa fudhu keessaniif baay'ee galatooma. Lalisaa horaa bulaa isiniin jedha. Galatoomi atis. Toligaa daawwattoota keenya turtiin tura Kadir Elemoo wajjin taasifne kana gammaatti daawwattanidha. Dargaggeessi kun Yuunivarsiitii Haramaayaa Kolleejjii Seeraa keessatti barsiisaadha. Akka yuunivarsiitii sana bakka bu'uudhaan biyya kana bakka bu'uudhaanis immoo biyyoota adda addaa irra deemuudhaan gama seeraatiin ogummaa isaa guddifachuu dorgomee injifachuu irratti nama argamaa jirudha. Gara fuulduraattis egaa mul'ata gurguddaa akka qabu nuuf qoodee jira. Dargaggoota akkasitti fayyadaman dhaamsa keenya warri haqa barbaadan gorsa isaanii waan saayinsii seeraa jedhus irraa barachuu dandeessu. Nu wajjin waan turtaniif ulfaadhaa. Seenaa lammii ogummaa teeknikaatiin afaana ture Andaaniil Tasfaayitii torban qophii biraatiin walitti deebina nagaatti.